Heri Oromoo torba. Dameen heri Oromoo torba. Dameen heri Oromoo kun torbaaf dhibba torbaaf torbaatamii torba. Afur Oromoon itti bulti. Sadii hariiroo gara biraatii wajjin itti bulti. Achi keessa fuudhaa heerumni jira. Wanni jaalalaallee achi keessa dhufti. Gurra naamaxansaa ammaan tana sambooda moo xumura irratti ergaa gabaabduu takkaan qaba. Fayyada. Abbootii fi hawwan yoo marattan gaariidha. Takkaa'uu warri TV keessanii isiniif qopheessa akkasiitti qindeessanii isinii qopheessuun ni danda'ama. Heerri Oromoodhaa torba. Dameen heera Oromoodhaa 1777. Afur Oromoon itti bulti. Sadii hariiroo gara biraatii wajjitti bulti. Afran Oromoon itti bultu kana mee haala qoyyu. Wooma kanaa jechaan ji'a tokko bakka kana jira. Jechuma hanga kanaaf na hubadha nan dhaggeeffatinaadha naa caqasaa hadara. Afran Oromoon itti bultu heera ani hayyoo tiyyaa wajjin qabu tokko naafi obboleettiin tiyya heera naafi obboleettiin tiyya haadha tiyyaa wajjin qabnu tokko. Heera naafi obboleettiin tiyya abbaa kiyyaa wajjin qabnu lama. Heera abbaa kiyyaa fi ayyoon tiyya anaafi obboleettii tiyyaa wajjin qaban sadii. Heera anaafi obboleettiin tiyyaa fi jaartiin tiyya wajjin qabnu afuri. Maaliif akkana ta'e laata? Heerri kun heerri kiyyaa fi obboleettii tiyyaatii fi jaartii tiyyaa maaliif tokko ta'e? Waanin obboleettii tiyyaan hin jaalanne jaartii tiyyaanis hin jaaladhu jechuudha. Bakka tanatti akka hayniin bannee fi heera bareedaa akkanaa Oromoon lafa kaa'e. Sadeen lafatti hafeewoo hariiroo gara biraatii wajjin Oromoon itti bultu. Heera Rabbiiti tokkoffaan. Oromoon waan Rabbiin jedhee odon darsine dalayti. Tokko kan lammataa heera samiidhaa wajji qabdu. Heerri samii wajji qabdu Oromoon kaakkabe. Roobaatu samii irraa gad dhufa. Yoo roobni heddummaatellee aboo samiitu uratee hin jaan heera samiidhaatii caba. Aboo samiin qaruuraadhaan jiru namni gariin hin jaan. Kan sadaffaa heera dachii tana gubbaa waan Rabbiin uume waan lubbuu qabaatii fi ta lubbuu hin qabnee fi waan ijaan agarruu fi ta ijaan hin agarre. Waan qaban hin xiinne ta muran hin dhiine. Ta xiqqaan hin guddanne ka guddaan hin dubbanne. Heera kanaa wajji qabu. Heerri kun maal ilaala? Amma Oromoon dhakaa yoo fudhanne dhakaan xiqqaan dhakaadhaa hin guddatu guddaanis hin dubbatu lubbuun qabu. Haqa isaanii eegan. Maaliif jennaan yoo dhakaan gaaraa ka'ee nama jeese gumaan ni kafalamaa. Gumaa kafalamu san eega gartee buqqee hadhooytuudhaa fi daa'ima harkarra kaa'atanii nyaachisanii araarsan booda akkuma namaatti warra namni irraa du'e sanfirraa yaasaniiti dhakaan dubbanne kana dubbatti heerri Oromoon. Fuudhanii halkan fira isaa keessatti deebisan. Warri namni irraa du'e ijaan hin argu immoo jara dhajanii dhaqanii yaa ganda xiqqaan isaanii dubbatu hin guddanne ka guddaan isaanii hin dubbanne fira keessan isiniif hinnee jedhanii keessatti deebisanii haqa dhakaa sanillee eegi Oromoon. Kanaafi durii immoo Oromoon ilmaas waliif kenniti. Ilmaas waliif kenniti. Nama ilmoo dhabeefaa ni kennaniif. Hogguu kennaniif yoo sirraa gaafa kaan Rabbi siroo akkate jedhanii kennaniif Rabbiin ni kennaaf. Gaafa kaan ni galchaaf. Rabbi qofaatu waan kenne fudhataa. Yoo namni jeesellee diyaan keetii jedha. Oromoon namoota akkasii gaggaarii san liqii namaatiin nu dhufee mataa keenya seene.
liqina masa yogguu firraa galchine nuti bilisa oromoon hin kijibtu hin sharmootu hin hattu haqa namaatiis hin tuytu khasiitiis hin kennitu yootimjii nyaatan malee tiyootimjii nyaatan malee yoo cubbuu dubbatan malee yoo imaanaa nyaatan malee yoo dubartii miidhan malee umrii hin gabaabbatanii jette oromoon kanaaf torban heeroo oromoo kana keessaa bayeetiin jira fuudhaa fi heeruma irratti deebina amma fuunii heera oromootti sadii sirna gadaa keessatti eega sirni gadaa cabe lamatti dabalan heerri karaa goorooti aadaan goorannoodha wanni oromoo akkuma qubsuma lafa oromootiin balloo namuu barreessu jira booda waan ta'ifannaa baala jidduu naafaayaa bakka isin dhibdees bakkaan irraa gooreesnaaf sirreessa wanni waan dhageeytii fi harkaan aan dabre waan taateef barreeffamaan hin jirtu gugul keessa gugulaan gullaa oromoo keessa jirti tanaafin dhaamsa kana dhaammadha fuudhaaf heeruma oromoodhaati intala takka gurbaa tokko warri waliin kadhatee intala takka fuudhan raabsaa bulee erganii mayra sirriitti hirkanne mayra naam agarsii aboo mayra nuutuu qaba ilmaan kiyya hedduu qabu taana intalatee ta maqaan akkana hayyeeree hidda sadeeni wal isinii mari'annaa jedhanii wal mari'atanii gaaf itilleen teenya isinii afaadhaa jedhanii deebi'an waan kalee lafa kaayanne duuba mayraan kalee isinii irratti hirkan hidda sadeeniin wal naa mari'attanii ja'a ni deebi'a wal isinii mari'anne mayranuutu qaba harkadhaa jedhanii kennaniif akkanaani manguddoon haadha abbaarraa kadhatanii fuudhan kalammadaati aseennaa jaanii jira bakka aseennaa kana naaf hubadha aseennaa kana intalti gurbaa tokko jaalatteeti aseennaa hiddii guurrattee deeytee warra gurbaadhaati gannaqatti mirga oromoon qabdu gaafa addunyaan tun wal fixu firiidama oromoo ammoo asama firiidamaa jiran jina dhiiraa dharaan keenya keessattuu dubiraa fi dardarri firiidamni hin jiru biyya tana finxirii jira firiidamni as hin jiru achi jira gaafa nuti firiidamaan bullusan biitti akka teknoloojiin guddatte tun wal fixaa jirti intalti deeytee hiddii gannaqat ilma kiyya keessaa kam jaalattee jettiin haati gurbaadha abaluun jaaladhe kaateen mijuutti qabdi kan sadaffaadha gurbaa fi intalaat kunis mayruma qabaa beekidhaqaniituma akkuma qareefu raabsaa bulee erganii mayra naa magarsaa intala teessan takkana mayra naa magarsaa isiniin nurra jiraa rabbii isinirra jiraa jedhanii kadhatan akkuma ta jalqabaa sanitti fuudhanii jechuu irra jabeeysan ammoo intala aseennaa dheeyte heera oromoo keessatti intalti tun hogguu aseennaa kana dheeytu akkanuma lafaa kaateen dheeytu hidda sadee wali qabdeen mari'achiifte haadha abbaa obboleeyyan soddaan yaamamee adaadaa fi eessumninis biyya tana haboodhaa fi adeera malee way jira adaadaanis ni jirti eessumninis ni jira arra fudhadha hundi dhufeeti soddaanis dhufee hijaarraani qabdanii miciyyoon tun ani aseennaan dhaquu deemaa gurbaa kan maaliif jaalattee jedhanii gurbaan kun intala dubraatii wajjiin fagoo deemee bulchaatii isaa tokko kan lammada dubbii heera oromoo baree jira lama sadaffaa kabajaa qabaa kabajaa akkam jedhanii nama osoo horii obaasaa jiru yoo dubartiin takka horii yaasaa dhufte horii isaarraa yaaseeti kabajaa dubartii kennee ka dubartii san obaasaa yoo hiriyaan abbaasaa dhufees kasaarraa yaasee san obaasaa tanaaf bifaanis ni bareeda nama gaariidha kabaja qabaa sanboota akkasi kaatee dheeyti malee aseennaas odoo firrin beey odoo soddaan obboleeytii isii fuudhe ka isii duraa hin beeyne hin dheeytu kan sadaffaadha
gurbaa fi intalti wal ta'anii wajjin deemanii akkasuma mayila ergatan. Sadii afuraffaan eega sirni gadaadhaa cabe lamaan dhufee jechuudha. Sun Oromoon dhaabbataadhaa miti jedhe. Sadeeniin isinii hime kanaatu dhaabbata. Lameen lafatti hafe kun cabsaa buttaa intala dirqiidhaan. Maaliif jennaan gaafa maayyii calaqqoo cabee biitti qabantu intalti gurbaan beeyyetti qabaa kenna. Gurbaan intalan beeyye akkasitti fuudha lafee wallaalladhaadhaa jedhaniin sun dhaabbataadhaan ni hafa amma gadaan deebii Oromoon waan fi dubbataa jirti afaan keenyaan barannaa jedhanii waan gadaadhaan dubbatan kitaabni garaagaraa barraawaa jira gadaan Oromoo deebi'ee galmi qaalluu haga bakka deebi'utti eenaa tanaaf rabbiif galanne haa ga'u obbo takka fayyadaa duuba wayii jechuu barbaade asirratti nuti tanafirratti beeka anamman tala takka qabaa dhiira lamaan qaba miciyyoon xiyya jaalalaan daqiiqaa 5 rakkata heddummina jaalalaatis barsiisaatii jira jaalalti sadii ta'uu ni barsiisa qaama namarraa bakka sadii mana qabaachuu ni barsiisa ulaagaan jaalalaa torba ta'uu ni barsiisa karaan jaalalaa tokko ta'uu ni barsiisa dallawni jaalalaa tokko ta'uu ni barsiisa FBI jaalalaatis tokko ta'uu barsiisaa jechuudha. Amma miciyyoon biyya waan barattuuf jecha yoo hanga yuunivarsiitii barattutti gurbaa nama as keessa jiruu qabee intala biyya jaaladhaan ni kennaa fi hogguu sin fuudhummoo barnoota isaanii waliin haa fixatanii nabiraas ilma biyyaa haa jiraatu. Abbaan gurbaa biraas haa jiraatu akkam jettan. Wanni waan kana isinii jeefi maaligaa biyya tanatti waan jedhanii moolfireentii fi meelfireentii jedhanii moolfireentii fi meelfireentii hin jiru yeroo Oromoo keessa amma duraa fi daldalaa waa gaafachuu beeku. Wanni miciyyooti gummaan fedhe as keessa jiru ilma keessanii isinii fi kenna jee Oromoo haa ta'u ni kanaaf uskuula siitii sin murtu wajjin deemti ruumii qabdi ilma biyya gurbaan haa dhufu mana abbaa gurbaatii isaa dhaqan barnoota isaanii waliin haa fixatan maaltu beessa asirratti immoo hogguun kennu kana wanniin gaafatama jalaa bahuudhaaf deemu mee fakkii haa fudhannu amma otoo makiinaa oofii jirtanii istoofii dhuftan ni dhaabdanii yoo istoofii tana dabaltanoo ifaat diimaa yoo dabaltanoo kaameeraa manatti isinif fidaa jechuudha tikeeti yoo siiqqee dhawataa gurbaa keessanii fi intala teessan siiqqee dhawataa hin godhin isin booru wanni isinii qophaa'e addunyaa biyya lammaffaa keessatti darrabaa heera rabbii kabajimuun kabajuu Oromooneef heera rabbii hanga kabajnuutti rabbii wanni nurraa fedhu siiqqee dhawataa. Siiqqee dhawataa jechuun nikahaa jechuudha. Ammaan tana wanni agarru moolfireentii fi meelfireentii fi intala warri kennin gurbaa warri fuusisin warra soddaan qabne halikaa isaanii sheexaanii. Ijoollee Oromoo akkas jechuun ijaa dubbii Oromoodhaa akkasii miti daldalii Oromootis akkasii miti. Haadha abbaan akkaan harreefu isiniitiin kenna jee kanatti intala teessan takkaa gurbaa keessa waliin ni kennitanii. Maal callifamoo gabbara raanaa jira eega waliin kennitan gaa Torontoon tun beektaa addunyaa tana keessatti dur Torontuma beeka addunyaa irra guddatte kan namni Torontuma beeka malee bakka biraan beeku bugaa dhageettiin isin nyaate harkaanis isin nyaate sararri isin keessaa baasu waa yoo isin naa fudhatan waan kana addunyaa kana mana Oromoo hunda ni dhodhooyitii jechuudha ijoollee keenya waliin kennina nama waliin kenninu Galatoma ulfaata ijoollee keenya karaatis hin dhabin mana biyyaas mana abbaa gurbaatis deemtee araatii irraa isa dolaafne siiqqee dhawataa qofa rabbiin nu gaafata. Kanaaf kanani goonaa jettanii yoo adanaa seentanii dubbii Oromoo duraanuu moolfireentii fi meelfireentii qabu aadaa Oromootii miti
heera rabbii keessa jirtu wanni jabduuni an barbaadu ana ijoolleen maasoguu waliin dhuftan adeera beeysan adeero ijoolleen biyya tanatti adeero jennaan waliin fuutu habooteetii dubbis kun maqaa kabajaati malee haboon tahaadhaa wajjiin dhalate adeerri abbaa wajjiin dhalate waan kana itti himaa ijoollee wal fuuti ijoolleen teenyaa booda nama biraa taate amma warri gaafa duraa jedhanii fidan amma beektaa abaruuchitti fuudhee jiru dhageessanii yaaboo mana isaanii dukkaanni isaanii kanama nama duraa fa nama jedha edaa waan dhageessan walmaatii fi seeyifooi dhaqan seeyifooi kana fidan nuti immoo xayyaara irra nu ba'anii bifa jijjiiranii loonis birraa kafaltanii saayina godhaa jedhanii nuti itti jinnee biyyeessummaan jinnii jira jechuuf hin jedhe kanaaf amma waan goo akka ijoolleen teenya gurraacha madura hidhanii fidan san hin taane amma sun laasneemii jedhan kana bira dabarta maali aadaan isaanii kophee barsiifatanii wasa beensabuu jaanii deemu gurra hubachuu gurra goofaa hubata malee nama hundi hubatu kanaaf waan goolaa lammiiti haboon haadhaa wajji dhalattee itti hima waan kana eegatu wantoon naa fudhatte addunyaa kana keessa akka warraaqoo yoo rabbiin na gargaare abdiidhaan qabaa fayyaa ta'aadhaa ulfaadhaa galatooma